takka eega nyaata addas isin jiru nyaatanii booda onneen isin balbaltanii beekti yookaan eega nyaata addas isin jiru nyaatanii booda nyaanni akka waan isin keessa ol deebi'u jirutti isin keessa ol deebi'ee uummatee san isin gubee isin balbaltee isin qofaa isanii beeka. Aisha marka fuuni daawwattoota fi kabajamtoota kiyya arraan tana waa'ee waan kanarraa viidiyoo barnootaa tan isiniif dalagu jira. Waan kana yookaan akkamitti ifirraa dhorkitanii maaliin nama dhufa mana keessatti dawaa akkam qopheeffannaa waan jiru ilaalla jechuudha. Saniifuu hamma dhuma viidiyoo sana na waliin turan isin jaa akkuma beekamutti chaanala kana subscribe godhaa viidiyoo sana laayikii godhaa eegala jechuudha. Laayikii godhuun keessan anaaf faayidaa guddoo akka qaba jechuudha. Wanni durarratti isin jiru kun Heartburn yookaan gubaa onnee jedhama yookaan singiggoo jedhama jechuudha. Heartburn yookaan gubaan onneen sun maali yoo jenne akkuma maqaa isaa irraa hubannutti gubaa onnee jechuun yeroo miirri gubaa qoma teenyaa fi onnee teenyaa fi kukkee teenya keessatti namatti dhagahamu jechuudha. Yookaan nyaanni yeroo nu keessaa ol deebi'ee nu balbalchaa karaa afaanitti ol deebi'u jechuudha. Kun Heartburn jedhama. Normaalii eega nyaata nyaanne booda nyaanni gizee karaa garaacha keenyaa gabbee masiliitu jira esophagus biratti yookaan garaacha keenya ol masiliitu jira jechuudha kan nyaanni ol hin deebine godhu. So yeroo sababoota adda addaatiin masiliin kun laaffate banama jechuudha. Eega baname booda nyaanni nutti ol deebi'a nyaata san keessa aasidaatu jira. Aasida saniitu onneetiin balbalcha jechuudha akkasiin gubee yeroo takka takka hunda nu qofaa isa jechuudha. Kana jechuudha Heartburn yookaan gubaa onnee gizee jennu sensation yookaan miira gubaa onnee keessatti namatti dhagahamudha jechuudha. So maaltu waan kana namatti fidaa yookaan koziin isaa maali jettanii yoo gaafattan takkaffaa wanni gubaa onnee tana nama fidoo nyaatota yookaan dhugaatiilee nuti dhugnuu fi nyaatota nuti nyaannu jechuudha. Nyaatota keessaa nyaata spice yookaan nyaata barbaree qaban kan nama guban nyaatota kana yeroo nyaannu gubaan onnee tun nu dhufte jechuudha. Ammaas nyaata saddeeta hedduu qabu yookaan zayita hedduu qabu yeroo nyaannu nama dhufteef ammaas nyaata zayitaan xabbasu yookaan fried meats nyaata yeroo nyaannu nu dhufa jechuudha. Dhugaatiilee keessaas dhugaatiilee akka bunaa, shaayii fi nama alkoolaa fayyadamu yoo taatan kanneen waan onnee nama balbalchu namatti fidudha jechuudha. Lammaffaa irratti amala nyaata itti nyaannu jechuudha yookaan eating habit jennaan. Kun nyaata itti dafanii nyaachuu nyaata hedduu ogummaa takkatti nyaachuudha jechuudha. Yeroo nyaata hedduu ogummaa takkatti nyaannu dhiibbaadhaa garaacha keenya irratti godha jechuudha. Yeroo dhiibbaa garaacha keenya irra godhu nyaanni nu keessa ol deebi'ee aasiidni immoo qoma teenya nu guba jechuudha. So lammaffaan kan sadaffaa lifestyle jechuudha yookaan akkaataa nuti itti jiraannu jechuudha. Kana jechuun nama sigaaraa dhugu yoo taane nama stressa yookaan cinkee fi dhiphachuu qabu yoo taane yookaan nama overweight yookaan ulfina qaamaa garmalee qabu yoo taane onneen nu balbaluu dandeessi jechuudha. Afuraffaarratti medical condition yookaan haalota fayyaati jechuudha. Kunis dhukkubni gastroesophageal reflux disease dhukkubni jedhaman balbala onnee kan namatti deddeebi'u namatti fida jechuudha. Waa'ee dhukkuba kanaa iddoo biraarratti hin bal'inaan isiniif dalaga jechuudha. So waan afran kanaatu akka onneen nu balbaltu godha jechuudha. Namni isinii kana laaltanii kamiin godhu jira laaltanii ifirraa waan kana dhiistanii akka onneen isin balballe godhuu ni dandeessan jechuudha. Prevention yookaan ifirraa dhorkuu ni dandeessan jechuudha waan kana sirreessanii. Garuu yoo isin dhuftee onneen balballi onnee kun isin dhufe mana keessatti dawaa qopheeffataniitu jira. Amma dawaa mana keessatti qopheeffatan saniin isin fayyaa jechuudha tan isiniif daleetti. Takkaffaa bishaan bu'aa yookaan bishaan oowwaa dhuguudha jechuudha. Bishaan xiqqoo dhuguudha jechuudha. Yeroo bishaan xiqqoo kana dhugan aasida ol deebi'ee yookaan hara garaachaatti isinirraa gantee ibsa jechuudha. Flash godha jechuudha hara garaachaatti. So takkaffaa kana jechuudha bishaan xiqqoo oowwaa dhuguudha jechuudha. Lammaffaa irratti muuza nyaachuu ni dandeessan jechuudha yeroo onneen isin balbalte. Muuzi aasida waan neutralize godhus isa nyaachuu ni dandeessan. Boorashoo yoo horkattan yookaan oatmeats waan nyaanni san yoo horkattan isaas dhuguu ni dandeessan. Yogurt yookaan irkoos yoo horkattan dhuguu ni dandeessan jechuudha. Kanneen hundi anti aasida waan qabaniif yookaan farra aasida waan ta'aniif
asiida isinitti ol ka'ee jiru sun isinirraa gad deebisan jechuudha. Sadaffaa irratti shaayii zanjabiilaa dhuguudha jechuudha. Akkumaan viidiyoo amma duraatti irratti isin hime zanjabiilli daakamiinsa nyaataatiif fooyyeessa. Yeroo isa kana nyaannu asiida sanirree nurraa gad teessa jechuudha. Shaayii zanjabiilaa dhuguudha jechuudha sadaffaa irratti. Afuraffaa irratti beeking soodaadha jechuudha. Beeking soodaa viidiyoo tiktokaa irratti illee waa hedduu dawaa isaa yookaan faayidaa isaa isiniif himu. Yeroo asiidii qaama keessa garaa keessaan ol deebi'es yookaan yeroo onneen bilbiltees beeking soodaa maankaa shaayii lama bishaan keessatti bishaan birciqoota keessa goonee sirriitti walitti leenee dhuguu dandeenya jechuudha. Maal jennaan beeking soodaan soogiddi immoo asiida niwutiraalaayiz godha jechuudha. Kana gootanii gizii dhuudan isinirraa gad deebisa jechuudha asiida. Beeking soodaa garuu hedduu heddummeessitanii fayyadamuu qabdan. Maal jennaan waan soogiddeetiif soogiddi yoo heddummeessan dhiibbaalee fayyaa taphaatis waan isinirra fiduuf hanqumaan yookaan qixumaan fayyadamuu qabdan jechuudha. Yeroo takka fayyadamuu qabdan jechuudha. Akkana gootanii gubaa onnee yookaan singinguu ifirraa dhowwuu dandeessu jechuudha. Haalotaan ammaa olitti isinii kanaan. Viidiyoo tanarraa akka waan takka hubattan abdiin qabaa keessaafuu gubaan onnee maaliin akka naman dhuftoo maal akka godhuu qabnu isiniif himeetiin jira. Akka waan takka irraa barattan abdiin qaba. Egaa waan takka barattan immoo anaafis viidiyoo tana laayikiin godhaa. Akka namni hedduun ilaalu chaanala kiyya kana sabskiraayib godhaa isin jira. Akkuma tiktok irratti vaayiraala naa baasanitti asirrattis akka nama hedduu bira godhaan isin jira. Viidiyoon teenya taarraa tana fakkaatti viidiyoo biraatiin viidiyoo barnootaa bareedduu walitti deemnu. Laayikii naa turaan isin jira.